Mana jirta immoo? Oh, Eetti. noori eessatti? Ora, nagaa. Fayyuma. Akka. Nagaadha. Fayyuma. Noori maal isin taate? Maal? Inni amma naa hundi teessisee teenye. Maal taate bortola? Ayyaana bidiree akkami? Ayyaana kino maal akka isaan gaafadha? Baay'ee bakka kana amma maal isaanis mayyaga. Maali? Taa. Eeguu baattee fayyaa. Abbaa manaa kiyya maatalee gudii saree. Ofiisii inni akkuma maraa keessa. Kun immoo kaaffee akkamitti nyaanee ofiree kiyya kaa'ee. Samaana xaafatanii wajjin jirtu si garuu. Ee nama afur gidduutti. Oo ati haasaa qabda kootu taa'e. Ankaan mana kee kee waan oduu hin taane galee beekamti. Maal taate mee maaltu garaa si akka Naan garaa naan qate. Ofiisii inni eessuma deeme inni eessuma deeme. Foona fidee dhufaa deddeemee akkuma durattiitti garuu duratti qirca qofa fuudhu hindaaqoo hin qalaa hoolaa hin qalaa qirca hin fuudhu. Baran ammoo foonitti baatee dhufuu dadhabe kun mana eegaasumatti. Meeqa qalee danda'a? Horii tokko kan hin meeqa qala garuu. Maal taate maa inni Isas jireenya sitti ulfaate. Amma laala dhageechu. Inni garuu maqaa namaa dha'uunis xiqqoo nama gaafachiisa hin beektaa? Laa bortola. Waa softe akkanumatti hunduma kanatti taasise malee ani haasaa maddii deddeebisu kun natti hin tolu baay'ee. Na sodaadhe imsa faa jedhee sitti manni mana nama lamaa nama sadii mucayyoo takka kinoo sirumaa ala kanaa dhufteedhani achitti daalacha maal fakkaatu qaleedhani ilaala abbaan manaa kee. Eewu abbaan gammachuun Hin dhageenye itti dhiisi. Ati hurdatii kee hin dhageenye. Ani beekadheem duraa garaan na beeke ani yaaduma mana kana taa'aa ture. Si beekate of. Si beekate of jennee. Ati dulloomtesi. Hin galaaniti. Inni ganaa si wajjin kaaka miti dulloomte. Mee eessa sagantaa maal godhaa gattee jala biraa'u. Maal hin godhin. Bakka mana nama lamaa nama sadiitti qale kana caala maal haa godhan. Yoona addasii foon salphatte. Hin dhufaa. Waan hundaafuu yoo wajjinan jiraadhetti jaarsa kana siin ta'u. Ani sitti hime giiftitu. Namichi kun si gubee si maraachuuf deema. Kanuma. Beeku galatoominaa jiraadhu borus fidii kootu ani biraan argatte. Adaraa kan Maal abbaa manaa Osoo si barbaadu. Maal mooti guyyumaan rakkinuma keessatti maxxansa wanta baala argiteeti. Rakkina koo ati abbaa qabeenya ta'ee sitti madhe. Garuu yeroo ati rakkattu yeroo ati niitii tana wajjin kootu taa'ee barbaadan. Maal Kanumatu na kubu. na rarraatee ammas na rarraatee namitti Si dharra'u miti. Maal na rarraatee? Ati tiraaktaraan qottee hin galchita. Kan na beekta abbaan fee asii fi achiin kan na badhaasatti oolu sammuu maal qabu? Maal inni ijoollee dargaggoo qiixama qamadatan nyaatu. Maal maal jechaa jiru? Mana siree uffatee deema garaa isaa dhiibeen. Ati dulloomti hin jechuun miti ishiin kastirratti wanta meeqa yaaddu. Dhugaa qabdi abbaa gooraa samoona kana ishuma jajjabinaa lamana ishiinatti jijjiirte mee kana toomi deebisirumaa. Kootu ani sitti miti. Deebisi maal natti hin taane kana caala maal natti hin taane. Jetteere Narraa deem ayyaana koodha na aarsuu feetis deem narra. Garaa sini dhaala. Hooma sini. Deebi Akkasiin jiraatti ishii. Wayyoo wayyoo. Akkamitti namatti tola. Tolatti dhuftu. Itti gamnaa dura hojiin iyyata haa goofta koo. Maali ani dubbiin jaaladhu narraa bahi. Ee uraan dubbii Siin jaalladha. qallabe siin qallabe. Narraa bahi niitii narraa bahi. Bultii tana har'a baruu hin sirreessita se'e malee cabsee cabsee jira. Baay'aadha. Dhugaa qabdi maaloo giifti dhugaa qabdi. Wayyoo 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 madaanii macharee tasuma. Maaloo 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 nan gubadhe ani nan gubadhe. Maalan ishii balleesse. Maalan ishii balleesse. Yoo cooma cooma ishii nyaachisaa ture. Maaloo giiftiin hin quufte keessaa koo. Naman. Maaloo maaloo taayi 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 nu bira akkam. Maalin akka qaba? Maalin akka qaba abbaa gadaa siman? Maalin akka qaba biyya kanatti? Mee taayi mee taayi mee ofirra maaloo. Maalatta? Taayi mee ofirra. Erga durii si waamee noori siin jedhee nyaattee dhugdaa inni hin jiru har'a. Mee dhiisi mee. Ani waan hundi keessan kun baay'ee na yaaddessa. Jaarsummaa ormaa deemuu hin danda'u ani jaarsummaa keessan malee. Waa'ee ormaatii dhiphachuu hin danda'an waa'ee keessan malee. Maaloo anumaallee jettaniituma maal qaba? Egaa kaa yaa goofta. Mee wayi sitti madda. Umurii kana kan namaa kennu Waaqayyoodha. Bara keenya hundumaa fayyadamaa deemne tarra moo hin dulloomne. Dhageessu. Maalin dhagaa niiti ani waggaa meeqa ittumanin amala ishee asirreeffattu jedhe. Ila an hundumaayyuu dhagayeera. Hunduma isaa dhagayeera hunduma isaa. Maaloo maaloo mee naaf obsi arrayyaana waggaati. Kanaaf Maallatti dukkanaa'ee kinoo biyyi nyaatee urgeessee hin dhageechamee fuuffadhu. Dhageessu. Yoo akka sareetis foolii bakka fagoodhaa fuudhuu baanne kinoo ollaan tiyya abbaan booratu kinoo urgeessiteerra. Umaa rakkoon hin jiru. Anis jira ollaa keessani. Amma akkan jedhu meetin tasgabbaatuma obsaatuma. Ani hundumaayyuu ilaaleera waan ta'eef ishiinis baay'ee boossi. Mee adiisi waa'ee ishii xumureera abbaa gadaa siman. Na dhagaye na dhagaye. Tole gooftaa. Amma nan deebi'a. Asumatti na eegi. Tole. Ishii Tole. adaraa asumatti na eegi. Tole. Tole. Jabaadhu. Jabaa waaqa. Akka manaan Jabaa deemne. waaqa kan nama jabeessee teechisu. Hayyee. Akka akka akka. Amma akkasuma dhiyaatanii. Keenya jijjiiramni hin jiru nu gahee adda nu qooddanii isin. Maaloo abdii kutin. Ani jaarsa kana walitti hin deemu lattaafu jireenyi isaa. Anuma siin jedhe. Maali kana namaa mun dhageesse. Abbaa gadaa siman narraa ofi. Jaalatne maal gootanii mana. Anuma dhaani ka. Na dhaani hoo Tole gooftaa maala sila humna kamiin sila maaloo gooftaa. Maali ani mana qaba. Kabajaa qabu mana keessatti. Beeka keeti kun maal keeti gooftaa kun maaloo niitii kana garuu arguun barbaadu. Daala afaan keeti bari. Maaloo. Taayi. Wayyoo wayyoo. Mee ofirra taayi. Maqameetti dhugaa qabdi abbaa gadaa si mali. Ollatti deebisteetu asumatti congaa irraa Maal? Kinoo gubaa ishiitiin qufa. Abbaa gadaa si mali. Maaloo waaqa abbaa keessanii. Kana seenee. Waaqa abbaa keessanii. Maaloo narraa. Dhageessu. Ani walitti isin naquudhaaf hin bitanan dhufe amma. Waa tokko tokko. Mee na dhaggeeffadha jedhaa ture. Si wannan beellee. Mee jaalleefi. Ani gosa waliin hin barbaadu. Maal gocha dhufte ree? Narraa bahi. Maaloo ta'e baawwan bakka deemu. Maaloo gooftaa koo. Ishi. Maaloo ishiin gubaa ishiin hojjetti. Ilaa dhageessu jaran. Maal danqita amma dubbii sobaatitti? Sirraa keessa. Nyaachisuna. Isheenis walitti naqee kan akkam qabeenya kanatti of beeka. Barri kuni Ee warratti. Nora. Kootu kootu. Kootu. Elma Noon abbaa abbaa dagu. boora. Tasmanas gore. Abbaa boora. Kootu. Waaqa si waaqa kootu kootu. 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 Maali kootu? Kootu kootu. Haa kennu jira. Abbaa boodaa maaloo situ dhugaa qabaayyudha. Finnee taa'ame taa'ame dhuguma ragaa. Mana kiyyatti abbaan ta'e. Mana kiyyatti. Dhufee jiraani bakka abbaa tulluu na eegaa jira. Dhufee Qoyi jira. kootu kootu maalo. Ani naa ariifadhe ganaa jaarsummaa wayii. Taa'ame taa'ame. Mee ofirra taa'i gooftaa koo. Finati yeroo dabarte jette suni dhugaa baa jiraatte nu qofa qabnu kinoo biyyaatiin jira maataa manaati. Caallis. As jira. Itti mi kinoo. Itti mi. Abbaa boodaatti naa itti. Isaan beeku warra du'aati. Dhageessa. Ee maaltu du'e guru haa? Ilaa. Dhugaa waaqa jaala. Maaltu du'e? Haadha wannoo eenyu ishee. Bunaa boonyaa silaa wayyoo wayyoo. Amma maaltu Baay'ee boqochaa dhiisa. Erguma tokko deemee dhannee booda. Waan nuti lubbuu isaanii yaamaa kan ture. Dhiirnitu waan ta'e hojjenna. Ilaa mee. Ati duutu bakka namni du. Guddatii taate. Maaloo jalan waliin dhageenyu. Tole abbaa gadaa si. Kunoo as jira innis. Maali maali. Kanaaf dhaggeeffadha. Eeshi. Ilaa dhageessa. Dhugaa waaqatu jaalata. Warri kun warra jaalalaati. Warra qabeenya qabuudha. Warra nama ofirra darbanii namaaf ta'uu danda'anidha. Sirriidha. Guyyaa ayyaanatiin garuu guyyaa kabajamaa garan garuu gargar ba'anii qayee isaanii qayee maaraga hin qabne Maala maaltu si dhaggeessa? taasisan. Maal kan argate odoo beektu. Mee dhugaa Ila abbaa gadaa si. dhugaa waaqni jaalatala. Namni waan gaarii hin goone rakkina itti dhufa waan ta'eef dhugaa jiru. Ila isaan wal dhabanii jiru waan ta'eef eenyu akka badii godhe abbaan balleesse immoo dhiifama gochuu malee wanna biraa homtuu hin jiru. Isa kana ayyaana godhatti duratti daaqoluu qala qola qala qircanuu fuudha. Har'a garuu waan takkitti osoo mana kanatti hin dhiiskamin ayyaana gaadha. Maalitti gargaaru? Ani wanna biraatiin si abbaa gadaa si bara. Qirxumarratti ol loltanii jirti ta'u. Maali? Eh? Abbaa booroo. Wanni beektu jira moo? Mee taa'u keenya taa'u. Abbaa booroo booye. Maaltu? Dhugaa hin qabdu jechuuf immoo taa'i mee ofirra. Taa'i. Taa'i jedhe taa'i. Abbaa si bara. Taa'i. Taa'i. Namichi. Ahaa. Wayyaan sun hin jiru. Waan jirtu naa gaafadhu. Wanni anaaf waaraan. Kanaan warra duumotana deemaa jira malee taatan homaan beeku. Narraa taa'i. Inni dhugaa malee sobaasee hin beeku. Maalaa ta'e? Oi, jirti. Dhugaa biyya. Wanna ta'e. Dargaggeessa wajjin mana kiyyatti dargaggeessa wajjin mana kiyyatti ishiin boorachaatii ooluu ishee akkasumas mana kiyya qixa marga nyaachuu ishee dargaggeessi ati dulloomte naan jette dhugaa qabdi. Eewutu. Ani kana jedhee Haa ganda xajjituu faa ganda birqii faa toolaa galtoome eewutu si gaafate si. afaanii dhalee boonu jedhee. Ilaale kinu. Maa Waan ati haasaa turte hundumaa. namitti tana ija keessaa Dhageessa. Isa ka. maal jedhe Ganda xajjii gandi birqii mandara saditti horii qale meeqa si danda'a faffas hin danda'u dhiisi bayinaan jedhe. Ani of beekatu man jedhee kanas. namitti tana. Gaash. Gaash. Ila. Obsi keessan amma akka ta'e ilaaltanii obsa xiqqoo dhabuudhaan qabeenya keessan diigdanii duraan lamaa sadii walirratti har'a garuu takkitti dhabdanii ayyaana waggaa mana keessa. Haa ta'u amma yoomitti as amma yoomitti abbaan manaa fi haadha mana gargar baatu. Kaya amma dhiifama gaafata. Dhiifamni Nama taate jechuun namichi hin ta'u hin ta'u kirtii too wayyoo. Godhaa fi dhiifama. Mee ani godhu abbaa gadaa si bara. Jibba maalii irraa qabu? Mee naftaan rakkoo inni inni irraa qabu maali? Mee rakkoo namichi inni irraa qabu naftaan abbaa gadaa si bara. Kan wanni si godhee moo? Kurtii kiyya diigde. Mee maala si balleessa? Yoon qirca qalate irraa Ani waliin harka gadhee malee. Kana hunda akka balleessan beeku. Kanaaf dhiifama naa godhaan. Wanni hin beeku jiru. Dhiifama godhiif. Tola dhiifamna waaqati gooftaa koo. Ilaala. Namoonni gaafa walitti bu'an gidduudhaan immoo faayidaadhaaf kan kaatu baay'ee jira. Osoo firii isaa hin ilaalin waa xiqqoodhaan gargar hin bayinaa. Adda fagaatinaa. Wal hin jibbinaa. Maaliif ta'e jira qoradhaa. Eenyu sitti meettee osoo ishiin isa gaafattee silaa inni tasgabbaa'etti hima. Inni osoo ishii gaafate silaatii ayyaana hoggaatiin gaddaan hin guutamu ture. Hundaafuu gaabbii gara abbaa gaabbii bira deemtu. Rakkoo rakkoo. Wayyoo wayyoo. Yeroo hin gammanneef. Gaabbii gara abbaa gaabbii bira deemtu. Hayi. Ayyaana kana maamilli baatu haa baatu hundumti keessanuu mana kiyyatti dabarsitu warra maaloo gooftaa koo kun gammachuudha. Waaqayyo yaa jedhu. Tole tole. Waaqayyoon mana keenyatti haa argamu. Baay'ee. Yeroo xiqqoo boodaaf deebi'a. Ishi nan deema. Tole Tole tole. Anis deebi'u. Goota baatu. Deemi waan barbaadu sii kennan isaa. Manni keenya Baay'ee. ootu jibbaanii.